Akam daga sinin jeta hurduk to ta kenya kanin uru musab sag iretin hurduk ta hundi kesanu baga nage handuk ta sinin jeda video harra kesati ammo emoji ibba toko oli akata download itti godatta ni sina garsi sa je chuda egam barrota kenya dabar sinin kesati wa e youtube ra video hiduni hujan nage nejera yogu ammo wa e youtube kana barsi itno wan youtuber hujja chuke singar gara bille isni fitne je chuda Atta summa video edit gochun le isen agar sikne ye chura malifene video edit gochun namota youtuber hujjatani murtesa wantehu kandeni le ni bar sikne ye chura akka summa wan youtuber hujjachob nama gargaran kanaka harrafine kana ye chura kana male ye chura wantoni video irati dabalama yoka namota youtuber hujjatan bar bachisu hedutu jira wantehu wantota gara gara ye chura akka isen download godatani ittefaye damtani yero yero hala sini mijesena ye chura egal sinamma emoji kana nohoyu ni bekna whatsapp farajira ni kabna jechu dandisan emoji ni ne har sini ti dekuni adde je chura sini wale akuma fodura ke sini ti arga jetan ni sasso ha je chura emoji sa sura sontane animated kanta he da ye chura egal emoji kuni hundi sani taate adda agar si suwan debu yogu video ke ni edit gono bakani barbaachi se jenno tiyo daballe filatama ta je chuda kelsafu namoni wanaka drama wanaka binary akasuma popi bashannala gara gara dalaga ittifaye demu dendau je chuda irre chala ti je chuda itti gargara muni dendau ega nasirati gafini ni tokoka wambo emoji kuni hundi sani je chuda background ni sani hallu magari sa je chuda muras ni sani hallu chukoli sani juru garu irre chala ti hallu magari Ammo hallo magari sa video kana duba balleson baye salpada je chura namoni kine master fayeda mudam video edit gotan salpati background isa ni ballesitu abdi jerune kabna namoni hallo magari sa kana duba haku himbek niyo jiratan youtuber resentani remove green screen kine master yetaniyo barresitan video hiddu argachu dandesani acce rahubachu dandesani yo ammo akanu tesini bihesinu barbadanis komente rete nu beke sada akata kain master rete green screen yoka hallo magarisa huddu duba balle sun dandamu esini pemna ye chura hallo magarisa poha sontane hallo fene video ke ni duba akata barre balle sun dandenyu esin agar sibne ye chura akata emoji kuni download ti godamu baye sar baye chura tikko kara nisan nifagata tura anigaru website ke nya oromiasamsung.com kesati bifasal pada esini kope setting jeraje chura link ni sa description video kana jala jira akasuma mo comment jel ka bai rani agatu ye chura link jerati ni tuktani bakamma arga ye tankana sinke da ye chura bakabra sinengesu bakakana sinke da ye chura yogu bakakana sinke da asirati jalkaba dursa je chura oromiasamsung.com kesati yo gal moftan filatama ta malikini wantoni hidduun asirratti dhihaatu akka isin hin dabarre jechuudha nama dursa irraa fayyadamu akka taatanii yogguu bifa kanaan isinii fide jechuudha asirratti imeela keessan itti guutu jechuudha ani amma imeela kiyya guute garuu isin imeela isa keessan guutu jechuudha yogguu imeela keessan asitti guutan ammoo kan isin dagachuu hin qabne imeelli kun sirrii ta'uu isaa ni mirkaneeffattu jechuudha maaliif inni yoo imeelli sirrii hin taane yoo qubeet akka dogongortan hin milkaa'u waan ta'eef kanaaf imeela keessan sirrii ta'uu isaa ni mirkaneeffattu jechuudha achi booda asirratti maqaa keessan barreessuudhaan gama jalatti ammoo maqaa abbaa keessanii barreessitu jechuudha bifa kanaan itti guutu jechuudha yoo maqaa sirrii guutuu hin barbaanne rakkoon hin jiru jechuudha isinii wale garuu oromiyaa saamsung irratti eenyummaa sirrii keetiin galmaa'uun baay'ee barbaachisaa waan ta'eef maqaa kee sirrii yoo galchite filatamaa ta'a jechuudha achi booda itti aansuudhaan bakka sabiskiraayib jedhu kana tuqtu jechuudha kanammoo isin hubachuu qabdan eega yeroo tokko galmooftanii booda lammaffaa galmaa'uun isinirra hin jiraatu jechuudha warroonni ammoo kana dura galmooftanillee irra deebitanii galmaa'uun isinirra hin jiraatu jechuudha eega galmooftanii booda jechuudha asirra yogguu xiqqoo gadi deemtan asirratti daawunlood 102 animated emoji jedhe jalarra ammoo liinkiin halluu cuquliisaa kun ni jira jechuudha. Egaa linkii kanatu emoji sila jenne hunda isaanii of keessatti qabata waan ta'eef linkii kana irratti yeroo tokkoof ni tuqdani
Yogu link cara tu tukan bila kena filanlo seni bas je cura. Asalnya seni yoga itu je cura Google Drive filan cura dan desa ni. Yoga itu ni mo Google Chrome filan cura dan desa. Garu nu tekan singgur seno akai sing Google Drive filan tan singgur seno je cura. Malu ini Google Drive ini korang mobile ke sana irra jirawan tehu yero yeron je cura. Acik esen sentani salpati akar gatani Google Drive ni yoga filan tan. Hidu gari ta pakenya ni amma isena gersi suwan te Google Chrome ratin download goda dawan te Chrome kana ratin to kaje chura ashi boda bifa kana emoji hunda iseni base je chura seni wale oso sena masalati drive filateni drive rati seni basa na amma Google Chrome filat dewan te fi asin raimbo akha barbade te je chura tokon tokon isani tinje chura malato download kana to kaje hala kana download gochun danda aje chuda gadide mudan emoji barbadi bifa kana aje chuda hunda sani tu bifa kana irra demtani download godachu ani dalde sanje chuda baaye sal barawan deku sirriti isini gala jere din yada video kenyas live gochun daga dina mari ni live gochun murte sa namurni akha sal pati ladane live gochun murte sa akha nu ti video dawala ta hojenu kedu gargarawan te video like gora sini jena warna hurjuk tarif galatoma nagi hanturah.